akka rakkoon jiruu fi akka hojjaanyi Itoophiyaa yoo نعم. يا ndage sisu sagalenke sagale dagayan jiru aljettan bada yarana sagale dagettani sinan dagayan jiru ji abaranam mal jettan bada yarana wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh zamona sagale ninjiru lafeti ya asli kiya ani dagayan jiru sagale kiya dagettani kiya ho dagama akasi ummata kiya akasi kiya dagettan natti fakkate asli ti dawwala mena fakkate zamona dolletenna video garagara wa asli tokko olii gadi deddeema ijji waa nama argiti eega galle keessummeessina moosila video nama laalla haa ta'u nama kenna yoo du'aayin goona jennee tiktok kana bannu wanni asirra yaa waan ajaa'ibaati gadaa duraanii dubartiin wayita xixiqqoo nuti loo irraa qaraanu sanuu gadaa duraanii wanni nu dhaqqabne dubartiin hayaa qabdi waa saalfatti haa ta'u ummata kenna nuti dubartoonni teennallee mee saalli nu bira haa jiraatu nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam waan jedhan gadaa zamana akiraa qiyaamaan hin dhaabattu haga namni waan duraan saalfatu takka faashina godhatutti wanni faashina ta'e saalfii taate wanni ammootiniin saalfii faashina taatutti jedhan duraani dubartoonni waytanu loo irraa qaraanu washoo baatteetiniin bishaan yoo dhiirri karatti dhufte akkana jalaa gorti saalfatte har'a tana ammoo yaa'e gubbaa yaa'e ummanni jaarsa ofii dhiiseetiniin piraankiillee yoo taate jaarsa ofii waan godha maal jedheetiniin kiinnootiniin na fuudhii kana taadha jira maali jettan bada jarana maal jettanii abaraan amma kana piraankiillee yoo taate wanni akkanaa gubbatti ammoo oofamuun barbaachisaa miti aslii kiyya waan akkanaa kana isinillee nama dhiiraati yoo namnillee isin jaalate as gubbatti irratti haasa'ina jaarsummallee asirratti ilaalina haasawa takkallee waliin hin godhina gurrallee ittiin kennina wanni kun maali jennaan ganda dhaqa nuti ganda qabna isinillee ganda qabdanii aanaa qabdanii fira qabdanii namatu nama laala soddaara qabdanii soddaan keessan isin laala waan namarraa bahu kana namni nama laala kun eessa namaan jedha ganda eessaati jedha biyya ammootiin gosatami namaan jedha nama laala haa ta'u ammootiin dubartiin illee takkitti matu biyya bal'ina dubartii taangalaafata dubartiin teen hayaadha qabdi kabajaadha qabdi ammas ni jirti ta kabajaa qabdu ni jirti ammas ta hayaa qabdu ni jirti takkittiif ammoo dubartiin teen namartuu akkana osoo hin ta'in haa ta'u ta akkana taate tanallee tiniin wayirraa baate mukarraan baane keessaa wal qabadha lafeedhantii asirratti ittiin haasa'inaa deebiilleen kenninaa fi jaarsummaan isin laaltaniitiin dubbiin keessan akkuma jiru ta'ee keessan dubbadhaanuma jiru keessan wanni dubbannu hin jiru hin beektanii kun biyya baqaa jira abbaa ilmoo tiyyaaf jaartii tiyyaayyuu akka itti guddifataa jiru anaaf rabbi beeka akka nama biraa fira Ameerikaa Kanaadaan qabu namni nama turuuf hin jiru waan ta'eef biyya baqaa jira an dalagaan qabu kun warri na orda hin beeka haati mana kiyya dalagaan qabdu wanni keessan dubbannu hin jiru jechuu ammatti ani yoo akka carraa lafeetiyya aslii kiyya keessaanuu wannan siin jedhe bar ani bar waan siin jedhe yoo akka carraa qalbiin ijoollummaa nagoota shayxaanii faa na dogoggortee tawaanatti sadaqattu jiratte malee fuudhutti amma dandeettii qabu tamanatti masruufu suni gara kiyyaadhaan homaa quba irraan qabu jechuu barbaadetti neetworkiin na qabe amma gaafii xiyyetti lafeetiyya ani bari wanni siin jedhe aslii kiyya garaa keessaatiin illee wanni hin jedhe nama jaarsummaa sitti ilaaltanii namni jaarsummaa si ilaalee intala tana fuudhi birrii qabdi sii galchiti namni wanni siin jedhu hin jiru jalaan dhagahii waan akkanaa kana qallaba ijoollee teetii qarraba warra keetii saniinuu ammoo biyyaati keessa jirtullee ni beeyna achi teettanii ammootiin ganda keessanillee akkasitti ammootiin xooraadha jirta warra keessan qarqaaraadha jirtanii haa ta'u ammoo tama akkana jettu kana
وانا موتني نسيرتي ديبي تكني تتكن قبضوف جابر فودي انجن براني مالي فو نمني أكنا في سدي أفر فودون ما مدب دنيتشا ويتاتي مدب شنكرتي دوبرتين تاتي مو نمني أمو دوبرتي ويتاسيرتي بافتي ننجت وما دوبرتي ركستسيان لا دوبرتين تن وديدا دوبرتين كبجا قبضو وديدا ملي دوبرتين كبجا قبضو منت وديدا سيغالي وديدا والله منتي بربادان انا قرتني تنين دقني تنين فودن هاتو تكالما اسير ايتو تنا فمو دبرتين تن كبجان الرام فودمتو هاتو سيجالة جري اتهمتوني امنتي تن غير سنجرتو سيجالة انا ميو سيجالة ربي بجد سيجالة شيكارو ميو سيجالة مارا كو قبا لا واني توكو وان بيارتي قولا الراب فوداني تنين بقى يسان تجرا وان أمو بيارت تنين نتجرا سيقالي يرو أما كان دوبرتين دوراني أما حتى وكسيتي ودبتو اللي قدا دوراني نمني كبجادا كبا وانا ما ستر والستر هر أمو فيديو نسير يا أكون كلمانة دبت كنديسي كغارية دبت نمني ميتشيرا سيقالي هو تسيرتي باتي دبت أمو تنين نمني حدودا وان غارية دبت كنا شيرين قدو وان تكو أمو تنين كلفا وان بديدا نمني شيري قدا كناف متكين وان أسيرت دبت أمو فان دبت منجرا شريان اللي وان شريان جتي مرuma baqaysanii irraa qoola baqaysoo son ta'in shari'aan akkatti dubbadhaa jettetu jira har'a social media kana namni nu laalu warra amantaa muslimaa qofa son ta'in amantaan biroollee nu laala amantaa hedduutu laala sila amantama islaamummaatu akkana ajajaa namni jedha islaamummaa ta'enna tana namni ammootiin seenuu akkatti qabu akkamitti haala kee ilaalee nabii keenya alayhi salaatu wassalaam osoo isaan daawwan godhin haala isaanii ilaalanii islaamummaa seenan deemsa isaanii nyaata isaanii taa'umsa isaanii har'an tana islaamummaa keenyarraa kadiirii hasanirraa tazaaruu jedhanii ruqiyya faaxumaa jedhaniin irraa maaltu baratamaa jira islaamummatti nama waamaa jirti moo islaamummarra nama ari'aa jira jechuu haalaallu kanaaf ummata keenya rabbi barakaa isinii haa godhu nuti islaamummaan bareeddu nagaa gara nagaatti nama waamti ganaa ganda jannataatiyyuu deemuu dhahennaa ganda guddatu nu fuuldura jira haa ta'u ammootinii waa saalfiin iimaanarraa ijaan waa saalfatuunuu iimaanarraa ijaani kanaaf asliikiyya hedduudha viidiyoo kee kaawwata masjiidni diigamuu wannati haasoyte nama hedduu si dinqisiifatee ijoolleen teenna durriyeeta jedhaniin illee tamataa firiizii ol dhaabdee deemtullee edaadiin irraa fagoon jirtu waan jarri dubbattu mee laala masjiidaaf akka quuqamtu laala diigama masjiidaatiif akka iyyitu laala jedhan har'an tana ammootin yoo asirratti ammoo kalimaan hin taane nurraa bahe ammoo namni amantaa biroollee nu laala islaamummaan akkana qabdi edaa ijoolleen islaamaa akkana hayaan hin jiru adabni hin jiru jechuudha ta'a kanaaf waan asirratti dubbatamuuf hin dubbatamne jira jechuudha barbaade haa ta'u ammoo dubartiin takka lama dubbatteef dubartiin marti akkana jechuun wallahi amma aasaa keessanillee naa gala ammallee reefi kana nama sheekaa nama an akka malee jaaladhuuf dinqisiifadhuuf yoo isaan arge qaanfadhuun naa dawwala daqiiqa masadumna osoo laayibiin seenin ani gara kiyyaa wallahi rabbiin quba na qaba rabbiin islaamummaa kiyyarraa na haa jallisu ani wanni quba takka irraa qabu takka hin jiru isa dhugaa yoo feetan jechuudha. I think kun qoosamaaf ajandama miidiyaa kanaa tiktokii ijoollee zabana ammaa uummata dhaloota tiktok warra koronaa vaayirasii waliin nutti dhufe kana ta'innaa jedheetuma cal'isee dubbatullee hin barbaanne dubbanne lakkuma qoosatti akka qabbanoo godhee bira tare malee deebillee wani deebitee hin jiru ani yeroo deebii namaa deebisuu barbaade hin beektan duwida nama kuta. Garuu an akka asliititti amma waan isin eeggadda amantii wal bira qabdaniif ani jirtu mana madaam jirtu sanaa miti tamu yuuta akkuma tu isiinu jette mana mileena tokko tuqaa sagal ibsanii oli mana mileena kudhanii warra bituu danda'uyyuu dubartii Oromoo kan addunyaa kanarra jirtu warri ani hin beekneef warri natti dhiyaanne hin jiru isinii gara. Hin jiru garuu ani asran hiyyeessanaa wayya malee nama maallaqaallee hin bitamu miti nama waan akkasii gaafatullee miti ijoolleen hedduun na beekan wallaahi saalfadhaa yoone kana gahe warri sirriidatti dhiyaatanii jedhanii yeroo kun amma saalim kun Awustiraaliyyaa jira as wajjin turre reediin hin jira akkanumatti illee saayikoolojikaalii namni na beekan evidensii anama abbaan fedhe asliin na jaanajjana yoo jedhe ani wallaahi waan Oromoon natti murteessite waan sheekon natti murteessan ofitti fudhaisii miti ta biraatu jechuu keessan yoo iskiriinshuutii ragama tokko yoo fide jechuu tokkoffaa nama akkasitti lammaffaa nama waan kana dheefaaf jecha osoo wanno imoo waggaa afur kun nama imoon qabu isinii galee ani silkiyyuu namarraa hin kaafne yoo natti bilbilan isinii galee akka asirratti kolfu kanaa miti boolullee osoo hin taane silkii namarraa hin kaasu namni nama bilbilee kanamarra sun jira
kanama ergatuuf nama bilbilu jira waan san san wal qixxeessu jechaan bilbila namarraa kaasu gara kiyya wanni kuma irraa qabu hin jiru kun asumarratti gara kiyyaan ani hin beeku mucayyoon immoo yoo na jaalatte yoo jaarsa qabdi jedhanii nama jaarsa qabu immoo waan godhuu hin danda'u jaalalli immoo himattee dhuftu rakkoo mitinullee namuma jaalataa ollaa isinillee jaalattanii riwaayaa keessatti riwaayaa hadiisaa keessatti la'anallahu rabbi abaare jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam jaartii jaarsa qabdu ta'ammootiin osoo jaarsa qabdu nama biraa irratti seensifte rabbi abaare jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbi abaare osoo jaarsa manaa qabdu ya dhiirti barammootiin wallahi siigalaati kabajaadha qabdi kama itti heerumte santu abbaa mana keetiiti yoo ammootiin amala badaallee irraa ka argitu taate waan biraa irraa argatta siigala kanaaf abaarsi rabbi irra haa jiraatu jechuu waan guddaadha abaarsa rabbii jechuu rahmata rabbii irraa darbamu jannannu hin jiruuf jechuu barabba'u siigalaati dubartiin ammoo har'an tana ammoo asirra baateetiin akkana jettu piraankiidha kanan amanina wallahi piraankiidha wallahi si jaalatteetii miti asli si jaalatte piraanki fooloo ufii guddifachuu fi wallahi wabillahi fooloo guddifattee nama feemasii kana namni ammoo jaalatee intalli feemasii aslii jaalatte jedhanii namni maal fooloo isii gatee eegana ammoo ittiin naggaadachuuf ana dhiisaa dhibbatti amana nu warri sheekota illeen sobamnu wanni daawwaa sitti goonu takkan jiru dubartiin teenna takkitti fooloo ati guddifachuuf asirratti baatee nama feemasii beekamaa qabattee fooloo namni si godhee achirra ammootiin ittiin naggaadachuu kana namni martuu hin beeka si takkittiidhaaf dubartiin teenna ammoo martuu kabajaa hin qabdu jechuu miti hayaa qabdi kabajaa qabdi namni sana asliinillee nama ammootiin bultiidha qabu abbaa ijoolleeti abbaa ilmaanii sanirraan biyya baqaa keessa jira gana ammootiin lafa daa'imummaan ol kahaadha jira si namni daa'imummaan ol kahu ammootiin waa hedduutu isa eeggata biyyaa waatu isa eeggata haadhaaf abbaa ofii as taa'eetiin achitti ammootiin qallabaa jira asii masjiida ijaaraa jira rabbi si haa ijaaru jennee du'aa isii godhaa jirra hedduu rakkataadha qarqaarta achuma taa'u wali isinuu warra biyya baqaa jirtan rabbi achi keessaa isin haa baasu biyya baqaa san keessaa rabbi isin haa baasu du'aa isinii godhaadha jirra kanaaf ammoo waan asirra dubbatamu yoo namni sitti dhufeetiniin gaafii namni afaanii waa nama baasa mucayyoon tun asitti iyyaa jirti akkam aslii siin jedha hin dubbatiin cufi dhibbatti cufi karaa keessaatiin illee wanni jaarsummaa si qaban takka loli ufirraa deebisi sii galee ati soddaadha qabda soddaan si laala nu si laalla amma keessummaa mana kiyya dhufti amma zamoona kana ammoo wayta tiktookii banu wama kana turra yaa oma kana aslimanna dhuf sila maali dubbiin tun jee abo namni ammootiin nama beekamaa kanan qaban fooloo guttiin guddifachuuf nama biraa maan jaalatin kadiirii biraa maan jaalatin useenii biraa maan jaalatin guute useeniin biraa kadiiriin biraa maan qabatin useenii biraa maan qabatin fooloo guddifachuuf nama beekamaa rakkatee waan fuudhu dhabe wallaahi dhugaa jettani feemasummaa illee taate godha ijoolleen kunarra feemasiidha mammaatti na jaziira mana miliyeena mana miliyeena meeqaa Mokkorti marabbiiti kun alhamdulillah jenna wala rabbi ajaj sanimit la nama ibadaa qabu nama meeqa jira ka feemasiyuun ta'in nama gandaa ka ibadaa rabbii qabu ka ammalleetiniin sheekaa nama ammootiin osoo sheeka tokko ammoo ka gandaa ka rabbiif jecha ammootiin imaama biyyaa ka salaachisu osoo ammootiin ittiin heerumsiisaa gandatti jettee karaa keessaatiin dawwalte intalli tun har'allee offolte borillee jannata rabbi nama hedduutu sila ilmillee ilma gaariitu irraa bahe har'an tana ammoo namni keessaa barbaaddee nama asirratti sooshaal miidiyaa namni marti beeku fooloo guddifachuu jecha wallaahi billaahi akkas kijiba nuti warri sheekotaan sobamnu laala mudatti qabdi ustaaza sobamnu nuti mucayyoon ijoollee qabdi ijoollee qabdi afarta nama jaan dubbati dhageeffadhu callise gisee namni sheekaa dubbatu durri ijoollee qabdi akkami biyya dawwalarreema amma isaa waan isiniin jedhu intalli aslii jaaladha akkana isiniin jettu sun dubbii kijibaati rasuulli rabbiillee abaaree jira alayhi salaatu wassalaam piraankiif jettee waan biraatiif jette hintala osoo jaarsa qabdu ammoo tuuta biraa itti seensifte abaarsi rabbi haa jiraatu jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam abaarsi rabbi irra haa jiraatu hintala osoo jaarsa qabdu abboo jaarsa ofii dhoysitee akka waan jaarsa hin qabne tuuta biraa itti seensiftu dhoysitee tuuta biraa seensiftu nama biraa seensiftu abaarsi rabbi irra haa jiraatu jedhe piraankiif jette piraankii malee jette siigala ati yoo nama ammalleetiniin nama islaamaa taate ammootiniin atu islaamummaa keessaa bayaadha jirta hin bayinii obboleettitiyya namni hedduudha jira abbo
namni ati qabamtu abboo namni ganda keessanii hin jiru namni imaana qabu nama imaana qabu maan je'in gandatti maal lallabatin nama meeqa birrii miliyeena haganaa qabaachuu dhiisi ati osoo birrii hin qabaatin wallahi hayaa osoo qabaatte kabajaa osoo qabaatte nama hedduutu sitti dhufeetiin si fuudha wallahi ganda kee iyyafatee warra kee iyyafatee si fuudha har'an tanaat ammoo birrii qabaatteef iyyaa osoo oolte osoo biliyeena qabaatte osoo xayyaara matatti qabaatte akkanatti hooyite namta akkas hin fuudhu dhugaa sitti fakkaatte wallahi nuti ni beeyna ammoo dubartiin teenna ammoo sababaa kee fooloo guddifachuuf ati nama beekamaa qabattee akkana godhatte dubartiin teenna sababaa keetii kabajaadha qabdi ulfina qabdi dubartiin arsii ta'ee jimma ta'ee siigalee baalee ta'ee dubartiin hayaa qabdi ta kabajaa qabdu akkasuma manaa bayaadha jirti har'an tanaati fooloo guddifachuuf nama ammootiniin fooloo hin qabne nama beekamaa maan qabatin dhugama imaana qabda nama imaana qabu maan qabatin har'an tana asli maal irraa argite fooloo ittiin guddifachuuf intalli takka asli jaalatte jedhanii fooloo ittiin guddifattee yaa ittiin beekamtee akkanaatu asli jaalatte jedhaniitiniin sheer godhanii beekamuuf maal sii godha rabbi biraan beekamtu yoo ati duute barabboo fooloo namni sirraa deeffata bar nama meeqaati nama meeqa boo dubartiin babbareen hin argine deengadda ta jarmanii duute hilwaan argine hilwaa Oromoo nama du'e fooloo gootii ragaa qaba nama isinitti mee asni kiyyaa ganuma isin dubbe. Amma gaafii ani si namni kennan numa jira hayyuu qabna beekaadha qabna. Gaafii kiyya qabeessa afarsoomoo maal ka jedhan kana mee dubbisiise afarsoomoo maal ka jedhan tokkollee ani nama tokkotti mee qoya ani nama tokkotti aariin qabu afarsoomoo maal ka jedhan tokko mee afarsoomee as bayi jedhiin nama sani. Mee nama sayyoo taate waa asawsiisuu barbaada fuulaan ay bayme afarsoomoo maal ka jedhan kana. Jinniin si afartu kottu qabamte. Lafeetii ya bayme. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Afartoo fuulaan as bayi. Sheeka akkana nagaa qabdaniitin. Nagaa qaban isheen mi'uut godhadhaa taa. Ustaas Kamaal. Kamaal kiyya sa'aatii takka naatin daqiiqaa takka. Afarsoo arguu barbaada. Naa baya. Har'a waan ajaa'ibaati har'a. Waan ajaa'ibaati. Gurbaan badabboo marroo fakkaata. Deebii lafeetii afarsoo kiyya deebii si arge. Afarsoo kiyya si arge bakka viidiyoo deeffachuu dandeetta. Awwalan ani namni sheekaan nama hedduu haasa'uu miti akkasitti illee namaa beeku. Nama qeerroollee beeku qeerritti illee akkatti haasa'uu qaba. Akkatti dubbadhu qaba. Kanama akkanaa obbolowwan kii. Akkanama akkanaa miti. Akkatti dubbadhu qaba. Akkatti haasa'uu qaba. Har'an tana ammoo namni gadiin beeytanii daawwaa yoo godhe masgiidatti asraa kinoo azaanaa jiranii yoo daawwaa godhee qeerroon teena ta'a akkanaa tamataa faagga maalii. Ijoollee teena tasurree akkanaa tamma. Asli. Afarsoo kiyya. Dhaga'amaa. Indagam. Dhaga'amaa. Indagayamaa oofaa sheekot. Ani akkatti daawwaa itti himan qaban qeerroollee akkatti himan qaban ijoolleen teenna fagoon jirtu haa ta'uu rabbiin sababaa godhe ol nu baase wal nu barsiise har'a sooshaal miidiyaa kanarratti dargaggoota hedduu wal nu argisiise dargaggeetti hedduu wal nu argisiise anillee isinumarraa wanni isin keessa taa'ee isinitti dubbadhuuf maaliifi wanni isin taphachiisee bifa taphaatiin isinitti himuuf yoo rabbiirraa waa argadhe wayii kajeeleeti malee rabbiirraa argadha malee namarraa miti daawwaan ammoo akkatti nama himan nasiyaa biyyarratti nama himuun fadiyaa nasiyaa biyyarratti nama himuun ijoolleen teenna fagoodhaan jirtanii walumaa hubannaa inshaallah afarsoo kiyya inshaallah walumaan keessaanillee waluma dubbisna rakkoon qabu akka sireetii adamfaatu jira nama hedduutu jira itti aansuudhaan ankiingi abdalla rabbiin galata si haa deebi'u akka namni jedhu sanii miti namni kenna namatu nama fageessaa koomantii nama katabee haasawa garagaraa namaan jedhee nama fageessaa namni kenna kingi kamaal abdalla ammoo yoo sheekallee jedhan kinoo makiinaa isaatiin oofeetiniin yoo nama maanguddoo badellee isatu waliif fidaa abboo jazaa kee yoo madala gatteen guyyaa qiyaamaa nyaatta kamaa tadiinu tudaan jedhanii yoo madala ideen galata galfamta kanaaf rabbi jazaa si haa deebi'u kingi kamaal jechuu barbaada kingi kamaal rabbi jazaa si haa deebi'u
Rabbummaan jazaasii haa deebi'u namni kenna wallaahi akkana laaltanii malee nama kenna wal fageessee koomantiin taane walii katabaa hidaayaa walii karadha yoo namni badaaf illee ta'e qajeeluma walii karadha qajeelumni harka rabbii kennaa jirti numatu wal fageessee numatu ammootiin koomantiin taane wal gombisee jedha malee namni kenna hedduu namni isin argitanii kuni kingi Kamaal akkatti dhiyaadhee argetti walillee argine fayyaalessa garaan isaa akkuma garaa isaa rabbi haa godhuu fi tartiibatti rabbi nu haa deebisu ijoollee teenya maraa ja'a hafarsoo akkasii wal argine mee haasaya reedii amantaa Oromummaa fi amantii fi Oromummaan eenyu dubbadha. Ustaaz assalamu alaikum wa rahmatullah. Taka keessa naqibii sadi qofa dubbadde isinirraa qabba. Ustaaza kiyya duraan dursee baga nagaa hangaltan alhamdulillahi rabbil alamin. Akkas asli kiyya naqibiin daqiiqaa sadi keessa dubbadhu waa sadi naqibii ajaa'ibaati naa qabadhu qaa'idaatti fayyadamna. Jara kenna nama rabbiin si qabe hundaayyuu wanti rabbiin nama qaban hunda atillee rabbumaan qabi itti deebisi takka jedhi gannaa qabadhu. Isa lammataati amal labbaan dhiisuu tullu godaantuu jedha hayyichi micayyoo tan osoo atarri fuute waggaa lama sibira teettee gaafa kaanillee jaaladheettee gabbaatee iyyiti amalli kun sirraa'u lama gannaa qabadhu. Isa sadaffaati osoo aslii jettee waan dhiiraa ofirraa hin qabdu rabbiin sodaachuuf waan rabbiin itti sodaataniin hin qabdu sadi dhabdee bar dhalaa keessaa uf dhabdee dhiira tahuu gartee waan dhiira taatuun dhabdee rabbii ufii dhabdee sadi kasaarte rabbi sadi naman kasaarsin yaa akhi qaa'idaa tana qofa gannaa qabaddu siin jala ustaazaa deebise wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dubbiin teessanii hadiisni sun tuqaadha qaba rasuulli rabbii waan jedhe garuu xiqqoo tuqaadha qaba. Yoo namni ammootiniin haala isaa qabiyaa isaa irraa ka'ee namtichi sun yoo kasiin jedhan taateen amanin jedha rasuulli. Yoo tulluun bakka sanii kaate siin jedhan tulluu san bakkaa kaate jechuu san amanii jedhan. Namtichi qabiyaa ofii gadhiise haala ofii san gadhiise yoo ka jedhette taateen amanin jedhan. Tulluun gadhiiftee bakka san gadhiiftee yoo siin jedhan san amanii jedhan. Laakiin obboloowwan kiyyaa ulamaa'iin waa lama hawaasa keessa hawaasni waa lama yoo dhabde hawaasa san biraa keeyriin arginaa jedhan. Keeyrii wayiituu yaadinaa jedhan. Tuutti waan lama ofirraa yoo lafa keette waan lama yoo mulqatte tuuta san bira keeyrii wayiituu hin jirtu beekaa jedhan ulamaa'iin. Qabadhu nas siin jedhe. Hawaasa takka bira hawaasni waan lamaa yoo ofirraa ka mulqattu taate tuuta san bira hawaasa san bira keeyrii wayiituu hin jiru biratti hin eeginaa jedhan tokko. Libaasni tokko uffata sodaa rabbiiti. Sodaa rabbiiti jechuun waan ammoo rabbi si ajaje dalaguu waan rabbi irraa si dhoggisiin jedhame dhoowwamu. Tuuta takka bira sodaa rabbii yoo hin jiraatin lammeessu ammoo uffata ammallee uffatan kana. Uffatan kana namni gariin ammoo uffata zaahiraa uffata malee yoo achi ilaaltu. Uffanni inni uffatu uffata biraati. Uffata lamaan kana tuutti yoo ofirraa kalafa keettu taate keeyrii biraattu keeyrii ammoo keeyrii biratti yaadinaa je keeyrii wa'ii qabdi jettanii tuuttisu. Har'an tana namni kenna uffata lamaanuu ofirraa lafa kaayaadha jira gariin. Yaa ka xiqqoo coraa qabu yaa rabbii kiyyaa baramal keessa dhalanne baramal keessa jirra jedha. Man sanna sunnatan sayyi'aa jedhe nabi namni sunnaa fokkattuu lafa kaayee deeme. Badiin inni lafa kaayee sunii fi kan namni laalee hojjetellee isarratti deeffamti jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Namni har'a ammoo sooshaal miidiyaa ifatti bahee osoo jaarsa qabu piraankii tahuu baate ani jaarsa kiyya waan godhaa atummaan na jaaladhu jedhee asirratti dubbatee jaarsa fi awwaale abaarsi rabbiillee irra jira. Sunnaan inni godhe kunillee sunnaa badduudha. Nama keessa facaafte viidiyoon tun haga nama keessa facaafte kulli badiin awwalaa inni jalqabee fi ka viidiyoo namni laalee fi ka jalaa sheer godhellee isarratti deebi'a. Wallaahi wabillaahi. Atiin viidiyoo akkasiillee sheer jalaan godhin. Sheer jalaan godhin viidiyoo akkasii
بدي أكسي بيا كيسن فجأسين يا سيغلاتي خيرين أتي رويستي وجدتو في تقول ملئفتي وجدتو غراغرما خيري أتي رويفتي وجدتو تجعل ماسيان اللي تأتي رويفتو في تبرئ بافتو تقومتي ربي رسول ربي عليه الصلاة والسلام ماسيان نمني بدأت باسه ربي مالجا رسول ربي عليه الصلاة والسلام نمني بدأت باسه حجته كل نما إرى دبر ما في ماسيان نساء إلا المجاهرين نما بدأ باسه حجته مالجان حناف إيقاتون برباتي سادا أمتكينا dubartiin akkana jettu tuni nuti warri sheekaa sobamuudhaan dandeenyu pirankiidha osoo ati nama sheekaa nama gaarii nama diinii qabattee karaa keessaatiin jettee rabbiin qabattee jettee wallaahi hin heerumta sanirraan osoo jaarsa qabduu jaarsa keetirratti nama biraa ka barbaaddee akkanatti badhetti baatee dubbattu salphinna duniyaallee salphinna akiraallee abaarsi rabbiillee sirra jira ka rasuulli rabbii jedhan sun alayhi salaatu wassalaam kanaaf aslii kiyya mara keessa rabbi haatiis warra sirra jirtan ammaaf asraan kalaayee haasawallee walitti hin dheerannu yaada takkaa lama isinirraa fuuna aslii yoo qabaattan. Mucayyoo rabbi haa qajeelchu wanni jennu hin jiru kanuma jenna ka mucayyoo rabbi haa qajeelchu inshaallah rabbi haa laaffisuuf waan itti jabaate hunda. أنا يادا أبو إسرت إنتلا درباتي والله والله واتكلم كبران كابو يادا لهن كابو دبرتي مسكينة أونلاين ما كانتو لايك ما في فولون كل اللي نما مراجع I think وما كذي نتفقات ربي سيها قجل شو أنا قافين كيا كاليسا أستاذ نويش كمال وجه نتل أفاني أنا ما لاعب رجرو هجاني كإن لفا والله راكا كأي رهدو ثاني أو هجاجهم بيتني warra umriin isaanii jahatama oliiti mana jahatama keessa saniif oliiti namni kenna irra hedduu waa dubbisuun beeku lafa wallaalurraa akka ka'e dir hajji ka seeran hin godhin jira ka arafaan dhaabbatin jira ka jamraatan darbatin jira ka mustalifaan dhaqin jira keematti badee karaa ka badee poolisiin qabdee hammaama gabbayee ol deebuu wallaalee badee poolisiin Tunduqatti deebifte jira baay'inaan kara nama diidamaa oliiti hajji warri irraa hin geeffamini warri irra hedduun hujjaaja Itoophiyaa nama ilmaan isaa hajjisiifte kanaafi waan kana dubbataa turanii amma jarri kun yoo deemsati itti namne kun akkuma isin kun Oromiyaa baalan irraa kaatanii dirree san rabbi isinii guutee dhayxan jarrillee humna jirre kanaan dhaqanii Wallana tuyu wan kana guuttachuro gelafa wallana biya wallana fi barumsa dhabu irra wan kana amantina kamilla altika mootummaa booda itti deebina jennaani tuni hukumi nama hukumi gaafadhu naan jedhe nama sheekate sun amma maqaan dajala bade me wan kana warra humna jirre hajji dhaqee malla kana hunda baate achitti nama wallaalee karaa bade shari'aan kamilla jechumaaf nama diidama hotu ila hujjaa Itoophiyaa awwalan wannan isini da mu yo jirate nabiin kenna alayhi salatu wassalam wahe hajji kanarra yo dubbatan jihaadni dubartii da hajji da jian jihadul la qitala fihi jian jihad lolli keessan jire dhugama jihad jian warroonni haadha qabdan abbaa qabdan haadha teessan nama bira keettan malee akkanuuf amaana rabbi isinitti haa taatu ونما وقع سديتما نما وقع ترباتما حج جتني أبان كديرو حج جتة أمريكا تتبري تكني تكنما ولي إرجنة ما سيارة دبلت كسينا كبي نما غري ديبا ديغا قبولة نما وقعن عمري نسادي جهتمي وعي كديبا ديغا قبو حدود والله أسود مولى باتني نمني نافيا حج جدا حج نمو يوم درجة قماتي يو هاتي كايا دوتاتي أبيتي كايا دوتاتي وفي ولين دكيج وفي ولين ديم سيغلا نمني لما غايا نمني لما نما وي مزدلف الرأسودي بنو مانقودو ويتي نما بيرا كاياني ميشال لي اتكنتي بري لي اتكنتي نمو ملمن نجدو بيجد اغاسي حغاسي الدام بياني منتي والارجيني وموابت الدوان اغون دبيجد برين تي يلي سرجرتي ميشان كي يلي سرجرتي افني كي يلي سرجرتي جدي غرانا ياتي غرانا ياتي اكمله وما ادا دنيا نلي اغانو ماجي ريفو ما بري قبام من قبو جد ريال شنتما وي كنفي ولين بوله dhuga walumaan nyaanne dhuinaaga qabnu jeen ani tiyawman ta uminatti deebi'e isa garana nyaate je inni agamman deebine je sakka deemen beeku je ufi ammoo isatti namadabani ana isatti na kennani je nama jabaa je ani
kanaaf obboloowwan keenna namni hedduun wallaahi nama wayii zuuriin salaanna jennee gadi baanee algaadhaa osoo baanumaan guddicha wayii karatti makiinaan dhaye hin beeytanii hajjii hin hajjine dubartii wayii ammootiniin ilmaaf haadha waliin dhufanii akka madiina dhukkubsatte hospitaala fidanii wayta makkaanillee fidan hospitaalatti fidanii hajjii hin hajjine ilmillee hin hajjine isii waliin hospitaala seeni hajjiin jaraa hin jirtu jechu garuu sawaaba karaa kanaa ima argatanii hajjiin hin jirtu sawaaba karaa kanaa ima argatanii sawaaba niyyaadhaa ima argatanii hajjiin islaamummaa irraan buune hajjiin islaamummaadhaa eega deemee namni hedduun arkaana hajjiidhaa beekuun barbaachisaa namni kenna waajibaata hajjii baratee jira alhamdulillah kamina buluudhaa waajibaata homaan ta'uusan mina buluun dhakaa darbachuu waajibaata arkaanni hajjii keessaa tokko yoo arafan dhaabatiin hajjiin hin jirtu hajjiin hin jirtu namni kenna dhukkubsatee irraa hafee ka arafan dhaabatintu jira ka madiinaa awwala wayta finfinnee madiinaa buune madiinatti ammoo achumaan bade jira ka suuraanatti kennanii nuu barbaadi jedhanii akka madiinatti bade hin argintu jira kanaaf namni illee biran jiru maanguddoo waggaa 85 jedhan abbaa erge birrii baasee erge mee maal jettan isin madiinatti badee agarraan argama maal jettan isin nama kana du'ee jiraateen isaan jiru warri arabaa ammoo hin beeytan warri arabaa ammoo haguma ji'a hajjii kana eegari ammoo waan nama gootu hin beeytan kanaaf obboloowwan kiyya abbaa keessanillee yaaduun haadha teessanillee yaaduun barbaachisa yoo ka ammoo abbee garaa si nyaatu taate namni biraa ollaa biraa hajjee abbaan kadiiruu hajjee abbaa kiyya jisiisuu qaba yoo jette waliin deem yookaan nama jabaa bira kaay ulfaattuudha kanaaf Muzdalifa buluun waajiba yoo san dhiise yooma hajjiin isaa ima taati waan isa qabatu jira mina buluun yoo kadhiisu taate hajjiin isaa ima jirti waan isa qabatu jira yoon bulii yoo dhakaan darbatiin hajjiin isaa sahiya waan isa qabatu jira waan shari'aan karaa goote jira garuu hajjii kana keessa arkaana afurii yoo isa kadhiisu taate hajjiin isaan jirtu yoo narramatiin hiraamaa tokkoffaan sa'ayii godhuudha arafa dhaabatuudha xawaafa ifaadaa san godhuudha ka gurraa kurneessoo san namni karaa dheertuu kana deemeetiniin hajjee jedhe mararraayyuu rabbi haa jaalatuu haa ta'u ammoo hajjiin beekumsarratti taatii nama waa gaafadhaa waa baradhaa achumaa dhaqee ka fayyaa qabu kunu osoo arafan dhaabatiin ka galetu jira namni gariin ammoo hajjii kana qallaalima godheet beeyti malaalee ka galu jira hedduu namaa warra ammoo argine keessaa nama ammootiin alhamdulillah namni kenna waa barate akka Itoophiyaatti waa barate garii warra faranjii kana yoo argitan waan inni godhatu hajjii gariin ajalul aswaduma dhungachuu kana se'a bakka hajjimaa kana zahmaa godhee garii akka janaa'izaatti baatanii nama afuriin kiinno luka isaa tuysiisan ajalul aswadii maal jettan isin rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam umarii waan jedheen innaka rajulun qawii nama jabaadhaati laa tuzaahimi naasa zahmaa naman godhin yoo furjaa argattee qaaba argattee dhungadhu yookaan yammootiin nama hin dhiibin jedhaniin sunnaa mustahabbaa ajalul aswadiin dhungachuun sunnaa mustahabbaa nama azaa godhuun haraam sunnaa jedhee haraama dalaga namni gariin ammoo xawaafuma kanaa torba xawaafuu kanaa hin beeku gariin akka ganama itti seene ammoo waf jedhee achi baha maal jennaan dheebuu bahe jedhe beeyti hawwii bahe jedhe abbo maal jettan meetan maslika torba bichaa xawaafanii salaataa fi xawaafni tokko garuu garaagarummaan jalaa salaata kaa keessa haasa'uun hin jiru xawaafa way xawaasan haasa'uun hin baqaa kalaamni namaa akka ganama itti seene waf jedhee achi bahe abbo maali jennaan dheebuu bahe jedhe beeyti zooraa dhaqee namuma waliin lakkaaya bar akka ganama seene kinoo waf jedhee kama hafuuri darbame achi baha maal jettaa tamma kanaan amma maal jettaa ibadaan taatu haga ambootiin nama gariin si jibbisiisa yoo achi dhayxeetiin hin jette anummaan kitaaba qara'ee kun nama ibadaa godhu yoo argite salaata isaanii walirraa fagaatanii dhaabatu harka gadi dhiisu yoo salaata waajibaa salaatanii salaama baafatan sunnaa salaatu eega asraatii ol ka'anii salaatu sila salaanni jijjiirame jedhe anfa silaan akka hin baradhee fi akka ummanni kun barate tokkoo miti si jechisiisa ummata kaan dhiisa nama ammootiin mina osoo nu daawwaa itti goonu ganama guyyaa 11 12 13 baada zawaalaa darbatan tokko warra madhaba afranii warri namni fatwaa godhen jiru ganama darbadhaa ka jedhen jiru ol ka'ee zuurii hin danda'u aan hin danda'u ganama qabbana kanaan darbanna jedhee ummannu yaa'ee jedhee duuka yaa'eetiniin osoo nu dhooginu osoo nu ittiin nu daawwa ka deemetu jira kanaaf ummata keenna beekumsarratti taati alhamdulillah namni keenya Itoophiyaan baay'ee barumsarratti illee bareeduma jira ummata garii osoo argite ati bar hajarul aswad wayta dhakaan darbadhu tokko fiigee Allahu akbar jedhee naxala ofirraa baafatee boollotti hillim akka waan shayxaan argaa jiru hadiis Abdullah ibn Abbas hin beeyna tasiifa sanada isaatu beey da'iif Ibrahim achitti shayxaan itti bahee dhakaa bakka sadiinittu boolla sadiinittu shayxaana darbate jechuun sun da'iif
kana laalee si gubbaan anaana dhahee oole mee na Allahu akbar jedhe mee maal jetta Bagara kana bin baase kamar ma dhahee boolla san bagara bina baase wallahi na talaa sanii no bagara bin baase duba kanaaf sheekota biyya keetii kana waan siin jedhu asli nuyi isin keessa jiru kana mee qadrii waliillee beeka wallahi ulamaa'ii keessan qabadhaa sheeka keessan qabadha wallahi faajee qabdi keessattu wanni akka ulamaa'ii Itoophiyaa wallahi ilmii qabu hin jiru Rabbi isa haqa yeelchu nu boochisee oole torban takkalee da wallahi ilmiin ulamaa'ii